Ani maqaan koo barataa sooressaffaa Irfaan jedhama. Barataa Jimmaa Yuunivarsiitii eebbifamaa baratanaan ture. Akkuma beekamu mooraan Jimmaa Yuunivarsiitii barattoota bor egeree biyya kanaa murteessuu danda'an, biyya kanaaf illee sagalee ta'uu danda'an, uummata Oromoo fi dachii Oromiyaa kana gara fuulduraa akeekuu danda'an, ijoollee sabboontota ta'an yeroo ammaa kana barnoota irraa geggeessaadha kan inni jiru. Inumaayyuummoo eebbifamtoota bara kanaa kan taane nu ja'an keenya kana barnoota irraa nu haqeeti kan jiru. Akka heeraa fi seera biyya kanaatti akkuma barruu isaanii irratti barreeffamee jirutti barataanii eebbaaf qophaa'aa jiru yookaan eebbifamaa kan ta'e barnoota irraa hin haqamu ture. Ammoo mooraa irraa geggeeffamuun keenya seera yookiin disiplinii hordofee miti kan isaan nu geggeessanii yookiin akeekkachiisni nutti hin kennine. Boordii mooraa sanaan beeku seeneetiin hin beeku. Akeekkachiisni waamamee nutti hin kennamne asumaan ta'e jedhanii shira dalaganiiti kan isaan mooraa irraa nu geggeessanii. Dhugaa jiru kan hordofe miti. Balleessaa tokko yookiin osoo ragaa qabatamaa jiraate ragaa sana hordofee toora qabateetu nu harkatti badiin argame ta'e kunuunis bakka nuti jirrutti kan murtoon kun nutti kennamuu qabu ture. Amma ofumaati ta'e jedhanii yaadanii mooraan sun namoota kan akka Komaandar Kaalidii jedhamanii fi Makkiyyuu Mohaammed kan jedhaman ta'e jedhanii ofuma isaanii qindeessaniitu kan isaan ragaa dabaa nurratti funaananii barnoota keenyarraa nu ugguranii. Dubbiin jalqabuma kan akkas nurra geesse Oromoo ta'uu keenyadha. Qaama biraa miti kan mooraadha ari'atamaa jiru. Dubbiin kan uumame naannoo Amaaraatti ture. Nus dhugaa jiru kan nuti dubbanne daba osoo hin taane Amaaraatti barattoonni keenya nu jalaa miidhamaa jiru. Inumaayyuu ajjeechaa uummata Oromoof hin malle yookiin dhala namaa tokkoof hin malle akka bineensaatti kan isaan ajjeesaa jiran hiraarsaa jiran jenneetu kan nuti gaafanne. Uummanni keenya dhumaa jira, ajjeefamaa jira, hiraarfamaa jira, hidhamaa jira jenneeti kan dubbanne. Soba hin qabu kun dhugaa lafa jirudha. Kana kan nuti dubbanne ani isaan jedhanii badii nurratti funaanan waraqaa geggeeffamaniitu barnoota irraa jedhutti akka ilaallutti immoo baayinarii tokko tokko mooraa keessa uffattiin hojjechiistanii deemtaniitu kan isin hiriira baastanii darbee tiishartoota adda addaa uffattaniitu kan deemtan jedha. Oromoo duwwaa miti tiishartii yookiin baayinarii adda addaa kan uffatee mooraa keessa deddeebi'u saba hunda alaabaa Minilik amma uffatanii mooraa keessa deddeebi'aniiti. Isaan irratti maaliif hin hojjetu ture? Moo Oromoo addatti qoodeetu heerri feerri biyya kanaa Oromoo duwwaatti kan inni hojjetu saba biraas ilaallachuu qaba ture. Ammoo addatti ilmaan Oromoo irratti maaliif xiyyeeffate? Ilmaan Oromoo godina tokko lixa Oromiyaa irraa kan dhufan irratti kan inni xiyyeeffate geggeessuu mooraadha kun. Kunis shira ta'e akka inni of keessaa qabu asumaan kan namaa galu ergama dhaabaa akkas akkasii qabu ergama waraanaa qabu maal kan jedhu kun eenyuun iyyuu bakka bu'u ergama os qabaannee osoo hin taane nuti cunqursaan kaleessaa har'as qolee nu nyaachaa jira. Har'as nurraan kaane kaleessa nuti kan duune dhiigni qeerroof qarree keenyaa kan inni aspaaltii miicaa ture. Ani du'ee gabrummaan anaan anafaana du'ee dhaloonni duubaan dhufu bilisummaan akka inni jiraatu kan gaafatamaa ture. Har'a immoo ammas bifa jijjiirratee kan sana caalu ta'eetu kan dhufe. Sana quuqqa kan nu taasise malee ergama dhaaba kamiyyuu fudhannee miti nuti. Abbaaf haadha keenya neetoorkii irraa kutanii qunnamsiistuu kutanii isaaniin achitti ukkaamsanii uumuun barnoota irraa uguruun isaanii ammoo ergaa ta'e kan dabarsu. Abdiin egeree isaan maatiin keenya nutti kennan maal ta'a? Uumuun barnoota irraa nu geggeessanii isaaniin qofatti neetoorkii yookiin qunnamsiistuu irraa kutanii gaafa isaan barataa isaanii immoo mooraadhaa geggeessan ergama ta'e kan isaan raawwachaa jiran asumaan kan hubachuu dandeenyu. Inumaayyuu amma immoo addatti uummanni keenya jiruuf hin jirre isaaniidha akka quba hin qabne eenyuyyuu beeka Oromiyaa keessa kan jiraatu jechuudha. Inumaayyuu kaleessa dheengaddamoo kan nuti dhagahaa jirru waan addaati. Gara Sudaaniif Gambeellaatti akka maatiin keenya godaanaa jiran kan quba qabnu kana kan taasisaa jiru qaamolee biyya bulchina biyya geggeessina jedhani maaliif dachee tokko irratti xiyyeeffate? Ilmaan isa mana barumsaa irra geggeessaa isa ammoo ajjeechaa dhala namaaf hin malle irratti raawwachaa kun gaaffii keenyadha. Cuunfaatti akkaataa mooraan Jimmaa Yuunivarsiitii ittiin gabatee barnoota irraa nu haqe kun kan nuuf hin mallee fi kan haqa hin qabnedha. Osoo bulchitoota mooraa sanaatti nuun dhiyeessiin seeneetii mooraa sanaa dhimma keenya osoo hin ilaalin dhuguma balleessaan kun balleessaadha jedhee jala muree osoo nuun hin akeekkachiisiin kallattumaan barnoota irraa nu haquunsaa kan nuun madaalledha. Yakka dabaati murtoo haqaati ilma Oromoo tokkoof kan hin mallidha. Egereen keenya maal akka ta'u asumaan gaaffii keessa nagalteetu kan jiru. Sababoonni uumuun mooraa irraa nu ari'atamnee fi Oromoo ta'uu keenya keessattuu dhalataa dirree maccaalaanii dhalachuu keenya
kan barnootarraa nu uggure dhugaa uummanni keenya keessa jiru dubbachuu keenya kan nu ariisise ajjeefamu barattoota oromoo dachee biraarra naannoo amaaraa keessatti inumaayyuu waaldiyaa yuunivarsiitii fi kan kana fakkaatan keessatti ta'e dubbachuu keenya kan barnootarraa balaaleffachuu keenya kan barnootarraa nu gaggeesse anatti gaaffii kennatti uume ajjeechi ariisaa mooraa yuunivarsiitiidha kun akkamitti barataa oromoo duwwaa irratti xiyyeeffate sabni biraa mooraa keessaa waan yakka kan dalagu hin jiru isaaniin saba biraa keessaa kan akeekkachiifame illee hin argine nuti barattoota oromoo dachee oromiyaa irraa geggeessuu duwwaadha kan nuti quba qabnu kun akkamitti ergaa ta'e gaaffii ta'e nama keessatti uuma kunis barataa oromoo dachee biyya abbaasaa keessatti mirga barachuu osoo qabu dachee abbaasaa irraa barnoota irraa haquun daba seenaa jalaa nama hin baafnedha xaraan kan guutamedha barataa oromoo anaan dachi biyya abbaa kurratti akka hin baranne barnoota irraan haqanii saba kaleessa harmaaf harka nu cire inumaayyuu arramoo bifa jijjiirratanii barattoota keessa keenya hanga gamoo irraa gad darbatanii ajjeecha dhala namaaf hin malle lookerii keessatti amma reeffa isaa dhoksaniitti geggeeffamaa kan jiru isaan irratti dabni maaliif hin fudhatamu moo seerri biyya kanaa uummata oromoo ilma oromoo tokko duwwaa irratti kan inni hojjetu walqixxummaa kan hin qabnedha seerri biyya kana keessa jiru. Maqaan koo barataa Amaanuel Bantii Harkisaan jedhama. Barataa Jimmaa Yuunivarsiitii muummee makaanikaal injiinaringii waggaa 5ffaa yookaan eebbifamaa bara kanaati jechuudha. Barnootarraa kan na dhaabsisan guutummaa guutuuttidha. Ani eebbifamaa bara kanaati waggaa 17 baradhe amma kan hin baranne eebbifamuuf ture. Guutummaa guutuutti shiraan barnoota koorraa na dhaabsisanii jiru guutummaa guutuutti jechuudha. Maqaan koo Irfaata Addalaan jedhama. Barataa muummee baaburjii waggaa 3ffaa Jimmaa Yuunivarsiitii jechuudha. Asa akkuma yoo tokkootti kana barnoota koorraa guutummaa guutuutti kan naqame Jimmaa Yuunivarsiitii jechuudha. Kan inni itti naqame immoo balleessaa addatti hojjechaa osoo hin taane akkuma isaan jedhame ilma Oromoo ta'uu kootii fi gaafa mirgaa gaafatamuu qabu walumaan taanee gaafanneen addatti baasanii kan argatanii kan si dhibu. Naannoo Amaaraa keessatti adda baasanii mattaawwaqaa yookaan waraqaa eenyummaa ilaalanii feerroodhaan mormitti seensanii kan ajjeessan otoo jiranu nuti bakka gaaffii nagaa afaaniin garaa nagaa gaafanneen deebinuu laatamu otoo danda'u achis dhala Oromooti kan argatamee lagatti du'aa kan jiru reeffi isaanii kan galaa jiru gamoo gubbaadhaan kan darbatamaa jiru ilmaan Oromooti. As magaalaa Finfinnee keessatti illee akkana oduu qabutti ijoollee baay'eedha bakkatanii lubbuu isaanii oolfachuuf kan asitti rakkataa jiran barnoota argataa jiran. Gaaffii nuti gaafanne waan biraan jiru ijoolleen kun hiree barachuu qabu isaanis immoo yeessaati akkuma keenya dhufanii barachuu qabu dhaqan nuti gaafanne. Deebii kana isaan garuu gaafatamuu hin qabani ijoolleen kun yoodhan isaa du'an yoo rakkatan isaa rakkatan yookaan barnoota isaa dhaban warri kaan warra maalataan inni kaan barachuu qaba kan isin barachuu qabdan isin kaleessaati. Sinna kaleessaan duratti faarsuudhaan kan isaan hojjetanii inni immoo garagalchuutti deeman jechuudha. Ani akkanis dhugaasiif bahu ani akka dhuunfaa kootti qaama miidhamaadha. Akka tokko baay'ee na dhukkuba jechuun kaansarii lafee dhukkubsadheen rakkoo baay'ee keessa taa'ee kan barachaa jiru. Isaan garuu yakki isaan ittiin deemata waan si dhibu mucaan ani eenyummaa isaan beekne doormii qabatanii dhufaniif doormiidha mucaa kana rukutte jedhanii na fuudhanii bahanii guyyaa lamaan miidhanii achi gaaf na baasanii. Dabalee komaandar kaanis kan jedhamu itti gaafatamaa dhimma nageenyaa nama gibbi sanaati. Waraqaa tokkittiidhaan ati barnoota irraa qabteetta gaafa mucaan kun rukutamu bakka sanatti rukutamu kan jiru rukutte illee hin jedhu gaafa mucaa sun qaama hin beekamne rukutamu doormii keetti alatti bakka sanatti waan argamteef eeggara yakkichaa taateetaa guutumaa guutuutti barnoota irraa qabteetta jedha. Maqaan koo barataa Huseen Alqaadirna jedhu barataa maatiiraal injiinaringii waggaa 5ffaa eebbifamaa bara kanaati jechuudha. Taalii ismiisiidha. Gurameen jiraattota akkaan lammata barumsatti hin deebiin jechuudha. Yoggaa nutti himanii yeroo isin jedhu bilbilaan kan hin dhageenye jechuudha. Jimmaa turree bilbilaan yoggaa dhageenyu kottaa peepparii keessan fudhadhaa peepparii ittiin ariyamtan kan jedhu yoggaa dhageenyu rifaasa guddaa nutti dhagaa hunda keenyatti jechuudha. Barataa 8 akaademii kaallis miizikatee jechuudha. Tootaalii barataa 16 8 hin ariyamee 8 immoo waggaa 2 waggaa 3 waggaa 1 akkas akkasitti kan nuti ariyamne jechuudha. Gaafa nutti himanii naasu guddaa keessa turree haaluma waa itti murteessuun illee nu dhibee turee dhokannee turree maaliif nu hidhanii gara iddoo biraatti waan nu geessaniif dhokanneetu Jimmaa keessa torba tokko kan turree jechuudha. Ega dhageenya waan kanaa jechuudha. Kunimmoo waama barataa Oromoo irratti gahaa ture kanaan duras baroota mootummaa darban irrattis ega tasgabboofne booda waa miira addaa keessas nuun galchine haaluma tasgabbii qabuun. Uummata Oromoof abbootii qabeenyaa Oromoof galanii guddaan haa ta'u kun waan irraa as qubannee jirra. Haala gaarii si jedhamu. Itti barnoota irraa haqamteetta naan jedhanii
baayyeen gadde sababni isaa uummanni oromoodhaa sa'aatii kana keessumaa maatiin keenya hojii hojjetaan jiranii qonna qotaan jiranii daldala daldalaan jiranii maqaa komaandii poostii maqaa sakatta'iinsa waraana bilisummaa oromoo jedhuun humna waraanaa achitti gadi guuranii ofiyyumaatiin waan nyaatu hin qabu rakkoo hamaa keessa jiru rakkina hamma kana keessa ta'anii immoo waan qaban jireenya harkaaf afaan gidduu jiraatan irraa nuu qodanii kan isaan barsiisanii asiin nu ga'an kanaaf baay'een gadde gadda guddaatu natti dhaga'an garuu ergasii as deebi'ee yaada qalbiitiin miira kamirraayyuu bilisa ta'e gaafan ilaalu akka dargaggeessa oromoo tokkooti carraan kun na mudachuu isaatti baay'een gammade sababni isaa hayyoonnii fi qabsaa'onni keessumatti uummata oromootiif fakkeenya dhugaa ta'an akkuma keenya kaleessa dheengada dhaabbilee barnoota oraanoorraa ari'amaniiti kan isaan mooraa qabsoo oromootti makamanii har'a addunyaan isaaniin faarsaa jirtu fakkeenyaaf Jaal Daawud Ibsaafaa yoo fudhanne hayyuduree adda bilisummaa oromoo kan ammaa jechuudha akkuma keenya barataa yuunivarsiitii turan hiraarfamuu fi ajjechaan acuuccaan sirna nama nyaataa tiipeedhaan gaafa itti cimu mooraa yuunivarsiitii gadhiisanii gara mooraa qabsoottidha kan isaan makaman fakkeenya sii dabaluudhaafi ajajaa waraana bilisummaa oromoo zoonii lixaa kumsaa dirribaa yookaan Jaal Marroonni akkuma keenya barataa yuunivarsiitii ture akkuma keenyallee yuunivarsiitii irraati kan inni haqame kanaaf ani gammachuu guddaatu natti dhaga'ame hireen kun akka oromoo tokkotti sababa ani sabboonummaa dhugaa qabuuf sababa ani ilma oromoo ta'eef carraan kun na qaqqabuu isaatti baay'ee gammadaadha siin jechuun barbaada. Barataa makaanikaalii waggaa arfaffaadha. Egaa akkuma isin infoormeeshinii qabdani nuyi kan yuunivarsiitii keessaa argamne yookaan baqanne yakka tokko jennee osoo hin taane yakki keenya inni tokkoof inni jalqaba oromoo ta'anii oromoo keessaa lixa oromiyaatti dhalachuu keenyadha. Sunigaa sa'aatiitti amma barataa osoo hin taane ilmaan oromoo dachee dhalatan irratti adda qoodamanii addatti keessuma ilmaan oromoo lixarra jiran. Lixa Oromiyaa jiran jechuudha. Isaan hundumaa guutummaa isaanii dachee kanarraa yookaan dachee Oromiyaa irraa dhababsiisuuf sirni bulchiinsa mootummaa kanaa xiyyeeffannoo guddaa kennee hojjechaa jira. Sanneen dura egaa akkuma beekamu sirna mootummaa kana keessatti hanga amma mootummoota darban keessaa ani sirna cunqurfamaa sirna akka ammaa kana argeen hin beeku. Maaliif yoo jette keeyyata ofii isaanii barreessan bulchiinsa ofii isaanii barreessan irratti eebbifamaa yookaan barataan eebbifamaa. Tokko kan inni ari'amuu danda'u yoo yakkisaas lama sadiif hojjeteera ta'edha. Inniyyuu barataan eebbifamaa baranaa ta'e ari'amuu hin danda'u kan jedhu barreeffamee jira isaan. Garuu isaan barataan kun yakka tokko ton hojjetiin gorsa guyyaa tokko ton argatiin disipiliinota guyyaa tokko dhihaatiin yuunivarsiitii irraa guutummaa guutuutti haqamee kun mootummaadhaafis ta'e uummata Oromoofis yookaan uummata Itoophiyaafis baay'ee ulfaataan. Mootummaan kun yeroo miidiyaatti bahee haasa'u biyya kana gara guddinaatti ceesisna jedhee haasa'u. Ilmaan ola deemaa barataa bor biyya kana isaan harkaa fuudhuu danda'u barataa bor eenyummaan biyya kanaa itti dhaga'amuu danda'u har'a barnootaan ala gochaa nuti biyya kana gara fuulduraatti hin tarkaanfachiisna hin guddisna jechuun sobadha. Ani kanarra asumaani akka barataa tokkootti jechuudha wanti si gaddisiisu nuyi Jimmaa yuunivarsiitii keessaa erga baane mirga Jimma keessa jiraachuullee dhorkamneerra. Akkamitti akkaataa itti nuti achi keessaa baane waan nama gaddisiisu. Keeta 32 irratti keeyyatuma isaanii irratti the right of movement kan jedhu jira mirga iddoo barbaadde jiraachuu jechuudha. Nuyi garuu amma yuunivarsiitiidhaa erga haqamnee yuunivarsiitii keessaa erga baane Jimma keessa hin jiraattan jechuudhaan makiinaa mataasaadhaan komaandar kaalidiif komaandar taarikuu namoonni jedhaman baajata yuunivarsiitii sinii kennanuu jechuudhaan qarshii 1,000 barataa waggaa 16-17 barate qarshii 1,000 makiinaa baajata makiinaa isaaniitti ramadanii dhukkaamsanii iddoo barbaadanitti geessanii karaatti gatanii deebi'aa jiru. Yuunivarsiitii irraa ari'amuun waan biraa mirga jiraachuu dhabuu irra nu geessisaniiru jechuudha. Sanarra darbuun immoo namoonni kun yookaan hooggantoonni mooraa sanaa kan akka Kaalid kan akka Taarikuu finni bulchitoonni mooraa sun ofii isaanii olaantummaa seeraa tumatanii jecha mataa isaaniif yaada mataa isaaniidhaan ilmaan Oromoo kallattiidhaan qooduudhaan ofii isaanii yaada barbaadan raawwachaa jiru jechuudha. Kanaaf egaan wanti si gaddisiisu ammallee jechuudha barattoonni Jimmaa yuunivarsiitii keessumaa mooraa GIT. Guyyaa nuti barnoota irraa baan irraa eegaluun hanga har'aa jireenya isaaniif reebbicha isaanirra geessaa jiran baay'ee si gaddisiisa. Nuyi yakka walirraan adda hojjenne hin qabne obboloonni keenya nu wajjin gaaffii gaafatan gaaffiin isaanii gaaffii keenya barattoonni keenya erga mana barumsaarraa ari'amanii nuyi illee hin galla jechuudhaan shaantaa isaanii fudhatanii gaafa isaan bahan humna waraanaa itti gadhiisuun reebbicha hamaa barataan fakkeenyaaf jechuudha mooraa sana keessatti
barataa tolasaa kan jedhamu ammallee kan qaamnisaa baay'ee miidhame oopereeshin ta'uullee jira. Kanaaf sirna nuti keessa jirru sirna nama nyaataadha jechuun hin danda'amu. Si ajaa'iba ispeeshaalii Jimmaa Yuunivarsiitii keessatti rakkoon tokko hin jiru yeroo isin jedhu lubbuun namaa hin dabarre foddaan garaagaraa wanti cabe hin jiru. Barnoonnis nagaa maan deemaa ture dubbii makeenya barbaachaaf yeroo tarkaanfii kana kan isaan nurratti fudhatan ispeeshaalii keeziin kan koommoo si ajaa'iba ani shaakalarran jira sii galee waggaa shanaffaadha barataa eebbifamaa bara kanaatti shaakalarran jira mooraasiin hin beeku baatii ofur guute eegin mooraasiinis hin danda'u maaliif maallaqa naa kaffaluu qaba mooraan nyaata alaa nyaadhaa sarvizii mooraan kennu hunda alaan fayyadamu. Achuma kireeffadhee kan hin jiraadhu jechuudha. Shaakala ammoo magaalaa Jimmaatti hin ba'ee burqaa Gibee iddoo jedhamtutti hin ba'ee achuma naannoo mooraan kireeffadhee jiraadha. Maaliif naannoo mooraa xiqqoo ishee haalli manaa rakasa waan ta'eef achi hin jiraadha mana xiqqoo fudhadhee jechuudha. Kun immoo kan irratti ta'e mooraa alaati kan tun mooraa ala jiru ari'amteetti naan jedhanis. Nan hubadhe shira akka ta'e hundumti keenya yuun beeknaa. Utuu balleessaa qabaannee jalqaba nuqabanii disiplinitti hin dhiyeessaniitu koreedhaan. Kan isaan nuti koree nama shan qaba mooraan hundumtu koree nama shan qaba gamtaa barataadhaa kaasee pirezidaantiidhaa kaasee poolisiidhaa kaasee jechuudha hundi isaanii ragaa mataa mataa isaanii qabatanii fidaniitu tarkaanfii kan isaan asirratti fudhatan. Yaa'u beekamaadha shiraa waan ta'eef kun daayireektilii obbo Abiyyi irraati kan inni dhufe beekamaadha kun waan dhoksaa qabu hin qabu jechuudha. Namichi kun jibbaata falmataa jiraama isa xumuraa falmataa jiru humna qabutti fayyadamee waan falmachaa jiruufi shiraa waan ta'eef. Immoo bifa danda'ameen akka barnoota keenyatti nu deebisanii jira carraa biraa waan hin qabne. Muummee biizinasii fi ikoonoomisii eebbifamaa Jimmaa Yuunivarsiitii bara kanaatti waggaa 3ffaa barnoota irraa uguramee boordii barnoota irraa gabatee barnoota irraa haqameen kan hin jiru kan dandeenyetti na haqan. Mana barnoota irraa haqamuun koo dhugaa dubbachuuf yoggasii miira an murteessuu hin dandeenye kan natti dhaga'ame. Dhugaan qaba waan hin ta'eef immoo dhugaa uummata kanaa kan hin dubbadhe kaleessas ta'e jedhee hanga wareegamu lubbuutti of kennuutu iyyuu jira. Dhugaa dubbachuuf barnoota irraan haquun miiraan taane natti dhageessee ture waggaa sana. Inumaa garuu shira waan ta'eef daba waan ta'eef oomanatti hin fakkaanne kaleessa dheengaddas sabboontota Oromoo dhiitaa Iraarsaa kolaasaadha kan isaan turanii sanumatu har'as anarraa akka jiruun hubadhe. Anillee. Akkuma kan isaanii akkaadaamikaal dismiisiidha jechuudha. Guutummaa guutuutti akka barnootatti hin deebine na godhaniiru. Nuti kan nuti yookaan jireenyattiin akkaataatti barannee dhufne hin beekama. Maatiin Oromoo kamiyyuu yookaan bal'ate yookaan dhiphatee barate waggaa 16 baradhee har'a waraqaa biciqqee tokko namni dhuunfaas jechuun kaayyoosaa yookaan siyaasasaa gaggeeffachuuf jecha ilmaan Oromoo hojjechuuf jecha barnoota waggaa 16 waraqaa biciqqee tokkoon jechuun waraqaa peejii tokkoon barnoota irraa akkaadaamikaalii haqamteetta yeroo jedhu wanti isaati sanatti natti dhaga'ame wanta baay'ee na gaddisiisedha. Anas miti ani kan koo osoo hin taane maatii natti dadhabantu natti gaddaa kan jedhutu sammuu koo baay'ina dhiphisee ture. Egaa wanti godhamu hin jiru egaa kun hiree uummata Oromoo hundumaa ta'ee jira. Uummanni Oromoo ana qofaa mini uummanni Oromoo dachee Maccaa irratti dhalate hundumaa bor tokko tokko waan qaqqabaa jiruuf miidhamni koo miidhama koo qofaa osoo hin taane miidhama saba kootis jedheen kanaaf waan hundumaa amma akka of jechuun of amansiisee hin jira jechuudha. Kanaaf immoo gaddi koo. Sabni koo lubbuu isaa dhabes ni jira kan wareegaman taane wareegamanis jiru kanaaf kun gadda guddaa ta'uu danda'a namoota dhuunfaafis ta'e anaaf maatii kootiif immoo wanta isaanitti dadhaban san dadhabbii isaanii irraan fadhina osoo hin taane wanta dirqiidhaan na qabeef barumsa koraan ari'ame gaddinatti dhaga'ame kanadha jechuudha. Ergaan ani dhaamu sirna nuti kaleessa ofirraa qolachaa turre. Sirna EPRDF kan nuti ittiin dhiitamaa ofirraa qolachaa ofirraa hooqachaa turre uummata Oromoo gabroomsi akka jiru ta'uu Oromoon marti beekeetu kan inni irratti bobba'ee irratti duulee kaabaaf kibbaaf dhiyaa walitti dhaamee ofirraa kuffiise har'a garuu godinaan qooduudhaan isaan kun warra lixaa isaan kun warra bahaa godina tokkotti bilisummaa labsaa godina tokkotti immoo sirna dhiitta dhala namaaf hin malle komaandii poostiin seeraan hin raggaasifamne irratti gaggeessanii. Harmee fi haadha walbukkeetti gudeedaadha kan isaan jiran qaamni mootummaa kun jechuudha. Kanaafuu uummanni kaabaaf baha jiru kibbaaf jiru hojiidhaaf birmachuu qaba lixa Oromiyaaf birmachuu qaba isaanis Oromummaa isaaniiti kan addatti isaan qoode akkas isaan godhu sababa dhugaa dubbataniifi. Kanaafiyyuu uummanni Oromoo cufti yookiin beektonni biyya keessa jiran yookiin dhaabolee maqaa Oromoodhaan socho'an yookiin aktiivistoota warreen jedhaman uummata keenya sagalee dhabee. Guyyaa guyyaan wareegama hin barbaachisne kaffalaa jiru kanaaf birmachuudhaa qabu jedha. Qeerroo Oromoof addatti immoo kan hin dhaamu akkuma kaleessa wajjin ba'ee du'aa ture.
sirni sun kale sarra cale bifa jijjirate dukan inni ufe kanafi yu dammaqu qaba birmachu qaba ummatali taf gujidan kolafa majru kanaf sagale tawu qaban jada qero wan akako wanti hundumadursa isan kayon sani otomatae abdi negere biya kana baratate baratada barata negere biya kanat ani ga abdi ni gutumatti qabu garafun durati humna dandetti kodan ergam barnota kodabe ujino jochu qabu murtese ummata koduka ardas boris anga samni oromo wan duga fere samurte fatutti ummata koduka nanna badda kanjuru da bingo kike sa ranno sa ti ko lama wala karatti magaraji magge sitti ganna base wajira polisi nu gese ana fu chariya ko ko chap sa sa da mun kemistri ko gasa da fa ko inis wa gasa di fari amenu fana ijolle kun moraki sariya tamani ru magala kana kisa kanjiran magala kana kisa targinan mijama ta kisa nirat fura da ya to sa ti ko lama wala ka bakkari to watu kamne magala kisa tarkai mu gata yechu ana bada nu takum ta yeto na makada ne yace kan bulle kada boda bakkar ne garkan ne yechu ani yolle riyon fu skambe kani ane ko besi jira kawmi na wante o jedde o nan jira chule wayne lenye fi danga fa moraji ma university senate ma lota gore tiye fanno gudda gude kan baracha ture kan ma wal kapses wantu me uta mo kabu classico rana no kabdi sedi sedde ta furit kayran kabu kabdi wadi gala ni chu classico rakka sedda sedda farat ne kayna arga mo kabdi ne leje chu kan afu kayo nan kan gocha ture fi ire ya ni tiof jijire matiko man maye sada jabadi ya tiko ta man kabani anil manga fada of jijirun barnota dil kama ne tef edde moraji ma university sene uya to ko foto adani kutin manadu bisa se bisa to njuru assignment kala kala to njuru geddu of jijiro biya chuda isan garu namana tijana me simbeku oto gutu ma gutu banno tra kamte te kanjuru fa narge nam sagale na te leto ko njuru baye mira de gaddan tra ga man daga tre mu beku magala kana kiset kala ejita chuda kana fe gara ma ti ko simbeku abban ko defense na arge ba kam samu samaracho kabu amman ni ka marach normal marat re chunan nda nam malif ane nanu wagga shirin kana duwa na fe kan sai ga fe ku sade na fara baki ku da kata turu fazarin ko isa kai su darbe amma kana ga to muko tikani ne ga juru gafa kan na ratta tau na fara du fe boye baka sai goda bi ku tatte tani gale ane gale ya sabu tun lachu wani barbane fa si ti baka dinan ni kabu kala dai ku rakani kala jira chu ko fara sun bicanya kalesa ummanni oromo dacce isa rajira chu jacce lubbu fi wore gama heddu ka fale iddo kana ga sirna sana ofra buqisne rajade yokana ofra kufisne rajade ummanni oromo saati kana nuti abdi ginken ummata oromo oromo to biye bulcha rajade taun qab malif beta ummata oromo motu ma isa dura bulcha ture wan wayufi amma chu wanti abdi sikutatis wanti amma dacce kenya formata dawamsi sajuru durmo ummanni oromo tokkota e sirna gabron fata kana ofra fon kolcha tur harda garu oromo to biye bulcha jira biye kana wanan bulcha juru wan sigaddisis motumman kun jechu biye bulchanjira ani wanan oromo dacce akasirat dadate najibani jede ummata kenya daddan qoda jir sunimmo dugarak baye wan bagate kanaf motumman kun motumma oromo tawda kayon oromo ni kanin diqabsa hature oromo angorra kawson tane gafi ummani oromo barbad gafi mirga babiyu mauman oromo barbad kan debi atokolle wananjiranne isakale sa chala ummani oromo dacce dan kutadan oso wolin kokodin tokkota ye sirna motumma na manyata kan ofra bun qolchu qaba kan jiru dergangu asuman gara rakinoli fi ya do dijiran tokkotokkot si darbu dafi muti kanin muti ari amne fi tokko kallati ijala mai da kanin lalu tokko inni jalqaba sababa sabbonumma oromo duga qamnu fi saati kana motumma gabron fatan biya kana bulcha juru afan qaweti alattota oromo jolle oromo guddettota oromo kan dugumatti sabbonumman oromo inni dugaanke isatti biqileju ijolle kana gaadani milla jala rukutu domsu ajjesu ukamsuda kayo saniyachuda tokko isa kana anni lammataammo fuldura kana filanno tujira filannon kuni motumman kuni akuma beekamu dargaggota oromo maqa addablisumma oromo tif maqa warana bilisumma oromo tif mana hidatti yoti qale namota lakkofsan kuma iddama oltaan ukamseedi kanin nijiru kanaf dirre barnota dab lebernota olano ke satti socin tokko yo akkanni ina dem sifamne fi ummanni oromo da wali wali sadif sagale akkanni hintane fi jolle jajjabo sabbonu ma qaban university ke sa arye socci hunduma afan qawwetin rasasan sagale ummata ukamse bulchu dugajiru tokko ti wode bine nuti kanin nidi gafanne barattonni kenya nanno amara jirani
وبيها أرجتني مرجلو بونجراتشوها أرجتني ماليف الجيفامو سرنا ديمقراسي جرا درين ديمقراسي بل أتيرا جتشاو من ماليف دعاء أرومو ماف دعاء براتان أرومو ماليف دعاء جنة دي خلينا تغافن غافيك إن كان في نوم يوم موتوماني وسوم موتوما تجرا ته موتوما نرجعروك أبدا توري سبب نسا موتوما لا موتوما سنا غرغار رنون إيرولان نموت أكسا كسي نانو أمارا تركو أكسي تجرا كان في ركو كان أدبا سافرماتا سالات أجن إيرو أكاني نتلان إيرو لان كان في غرو غلطني كي نعري أمور أكاني نتا إيه درمو راكي نعطي غافن سيدي بيو نتي هندوم تي كي نعمة أسيتي إلال تكون يكا تكو دلق نيمي تي أكو من أما سينجر دقرمو كأمنا أتو تر أبت أغاك أبت ماجروني مورا جمع نرشتي دمي كتوفر بساكي ستي barattoonni sabaan amaarata annamoni 21 meeshaa wajjin qabamanii turan meeshaa kan akka billaa cuuphee wantoota garaa garaa wajjin ragaa qabatamaadhaan qabamanii qabanii humnati ka federaala moolaa keessa jirutti kennaman ijoollee kan irratti tarkaanfii fudhatame tokkoyyuu hin jiru tokkoyyuu achuudha ragaa qabatamaadhaan kan hin of hirkaa qabnu kanaaf isaanni maaloodha dhugaa jiru irratti hundaa'anii osoo hin taane akkuma koloneel gammachuun yeroo darbe dubbate Ethiopian sabbontota fi beektota oromo filatte nyaachus furdachu indandeenye akkuma isaan jedhan akkuma kaleessa deemaa ture san harralle sabbontota oromo ijoollee ola deemtu oromo ijoollee egeree biyya kanaa murteessuu danda'an barbaadaniiti kan isaan irratti tarkaanfii fudhatan kanaaf ani dhaamsi ani akka kootti jimmaa yuunivarsiitiidhaaf himachuu barbaadu tarkaanfii isaan irratti fudhatan kun guutummaa guututti dogoggora waan ta'eef kanaaf jimma yuunivarsiitiin amma iyyuu irra deebi'e hojii isaa kana ilaale guutummaa guutuutti nuun hunduma keenya barnootatti akka nu deebisu ammas dhaamsa dabarfanna kan biraan dhimma dhaamsa ani uummata oromootiif dabarsuu barbaadu immoo uummanni oromoodhaayi firas tokko qaba diinas tokko qaba firri uummata oromoo walii walii isaatiin ala fira tokko iyyuu hin qabu uummanni oromoo diinni uummata oromoo immoo qaamaa fi nama qabsoo bilisummaa oromoo dura dhaabbatu hundumtiyyuu diina uummata oromooti kanaaf uummanni oromoodha akkuma kaleessa dheengadda yeroo sirna millikkeessa akkuma seenaarraa arginetti uummata yookaan ilmaan sikkoo mandoodha qofa addatti qoodanii harkaaf harma muranii sanyii uummata oromoo dhabamsiisuudhaaf yaalaa turan yeroo sana yeroo sikkoo mandoorratti harkaanii fudhachaa turan warra tuulamaa jaallatanii yookaan warra maccaa jaallatanii yookaan immoo warra sabboo goonaa jaallatanii miti kanaaf har'as mootummaa garboonfataan kun adda qoode kibba oromiyaa ilmaan sabboo gonaatii fi booranaaf gujii ijoollee maccaa keessaa immoo lixa oromiyaa yookaan wallagga keessa hawaasa jiru hanga as dhufee shawwa lixaa qabatutti buunoo beddellee qabatee iluu baabur hangi walakkaan hanga dhaqee matakkal ga'utti uummanni oromoo hiraarsaa fi darara hamaa keessa jira kanaaf sa'atii kanatti mootummaan Abiy Ahmediin maqaa mootummaa oromootiin Abiy Ahmediin aangoorra taa'ee jiru kun uummata maccaa kan inni fixaa jiru uummata warra kaan jaallatee miti waan ta'eef dubbiin akkuma kaleessa dheengadda dabaree dabareedhaan nu fixaa turan sanadha waan ta'eef uummanni oromoo waliif birmachuu qaba bilisummaa isaa isa dhugaa hiree isaa murteeffachuu qaban jedha. Dhaamsin uummata oromootti dhaammadduu uummanni oromoo waan beeku qabu akkuma hin jalqabas hin jedhee naan biyya kana keessatti kan rakkatus kan du'us kan barnoota irraa ari'amus guutummaatti oromoodha wanta dubbachuudhaa qabu. Akka gubbaarra qabdu ijoollee naramayyaa 77 maroon saala ari'ame isaan kun ijoollee oromooti madda walaabuutii 17 mattu yuunivarsiitii 21 iddoo rakkoon itti ka'e waldiyaa keessatti garuu barataan tokko illee ari'amne leengadda qofa maqaadha barataa fuuma waan ta'e ari'ame garuu nama shantochi keessatti du'e ilmaan oromoo ijoollee iddoo sana ari'atan kanatti barataan tokko hin duune namni tokko waan ture hin jiru mastaawwitiin cabee hin jiru waan tokko normaal waan ture hin jiru ajja kooti waan argi jimmaa yuunivarsiitii jechuudha. Inna uummanni oromoo kana birmachuufi qaba oromoo dhagarummaa isaatiin boonuu qaba yookaan ka'ee dubbachuudha qaba bakka garaa kamiin kan rakkataa uummata oromooti ilma iyyeessaati. Sangaa tokkotti qabu gurgureeti kan Oromoon barsiisaa jiru dinagdeedhaan gadi bu'aadha akkuma beekamu manni keenya inni kan dhala isaa barsiifatuuf akka inni boru iddoo guddaa ka'ee isaaf dabarsuuf kan uummanni Oromoo barsiifataa jiru nuti garaa disiipiliinii barnoota raari'amaa jira dachee keenyadha dachee Oromiyaa irratti osoo nama tokko osoo ajjeesii barnoota raari'amaa jira dabalataan immoo naannoo Amaaraatti ijoollee keenya akkuma beekamu beekaa turte yeroo gannaarraa kaasanii qabxii ijoollee keenyaa irratti feekee hojjetanii ijoollee keenyaa gadi buusanii. Akka jirtutti 75% ol ijoollee Oromoo gara Amaaraatti erganii shiina kun waan dursee hojjetame natti fakkaatan gahee achi gaanii otoo ji'a tokkoon guutiin kan ijoollee keenya irratti ajjechaa jalqaban amma akkanachi ijoollee achi qabu beeku qaba naannoo Amaaraatti dawwalee akkana badheetti ijoolleen gabbaanii magaalaa keessatti daandaawwatti fudhachuu danda'an jiran gabbaateetti mooraa gabbaanaan buruqqeetti kan osoo deebitu mooraa keessatti halkan keessaa saatii afuriin ja'a ta'anii mucaa waraanameen mucaa nagiyaa kun dawwalee natti meerachi ijoolleen uummata akkatti barataa jiranii uummanni keenya callisee maaf akka taa'uunaaf galaan jiru
biya kana abbootin gadaan jiruute jaarsuniin biyyaan jiruute beektonniin jiruute oromoo kan ta'an of hin jedhan jechuudha ka'anii waan tokko dubbachuudhaa qabu akka oromootti akkuma immoo isaan jedhanii lixa wallaggaarratti guyyaa tokkotti namni shantee sagalu'aa jira maali ijoo wallaantuun iyyuu gaafatuutu nama gaddisiifte dhala namaatii miti an akka dhuunfaa qotta maala miti oromoo miti namni kam nama kadee kan dhalate duudhaan qabu akkas iraanan na oromoon bakka jiru ka'e jaarsi biyyaa namni beektonni biyya kana jiran hundi isaanii ka'anii sagalee tokkoon ajjechaa namarraa dhaabbachuu qaba ariyatamuun ijoollee oromoo irraa dhaabbachuu qaba du'uun ijoollee oromoo irraa dhaabbachuu qaba amma kana hin taanetti inni tokko wallagga inni tokko shawaadha inni tokko biyya nagaadha inni tokko biyya jaalalaati jedhanii adda qoodanii nama ajjeesuun kun furmaata hin ta'uun jira.